Goda kana keessa deemte akkanatti huccuun irra jiite, akkanatti huccuun isaanii bishaan taate. 100,000 laman dhabu, waan feetan irraa fuudhii yaa Jamaal. Rabbii wal dhabuu keenya, wal arguu dadhabuu keenya uummata kanaa nu tursiise. Namni bal'oo keessa jiru isa rakkateef waan rakkataan jiru se'ee hin nahu. Haalli uummanni keenya keessa jiru hedduu nama gaddisiise, hedduu nama naayisa. Laalamma hallayyaa tana keessa namni qaqqabachaadha as jala lafa jala. Yaa uummata keenya, yaa tuuta guddaa, hoggaaniin si laalu yoomuun hin gadda. Yaa uummata keenya, yaa tuuta guddaa, hoggaaniin si laalu yoomuun hin gadda. Afaaniin kokkoblus garaan namadaa, waan dhabdee hin qabdu ni qabda hunda. Qabeenya sarjoomuun gaheen kee guddaa, kheyrii hunda keessaa ni qabda qooda. Maaliif qooda dhabdee mudatte booda? Balleeysaan tee maali namuu siin ooda? Tokkummaa dhabde tokkoomuu qabda, yoomuma tokkoomte sidhinti madaan, yoomuma if garte wayyooyta madaa. Tanaan na yaachise anna buuse gaddaa, toltuute arkeeme yoomin gammada, toltuute arkeeme yoomin gammada, jiruute arkeeme yoomin gammada, seenaate arkeeme yoomin gammada, gootan kee arkeeme yoomin gammada, gootan kee arkeeme yoomin gammada, sheekan kee arkeeme yoomin gammada. Seenaan tee dhokatte, jiruudhaan gogotte, biftuun itti dhiite gaggoolloyte duyda. Seenaan tee dhokatte, jiruudhaan gogotte, biftuun itti dhiite gaggoolloyte duyda. Hawaasa keenya warreen sagalee tiyya dhageessa. Ana umurii tiyya keessatti takka hangan umrii tiyya keessatti hangan hawaasa keenya keessa deemu rakkoo akkanaa namni yoo san fidaataas keessa rakkoo hawaasni kun itti jiru, hallayyaa tana keessa akkaataa itti isaan bishaan baafatan, qaamni isaanii isaan jiidhee tirika matatti hidhatanii as keessa sa'aa meeqa deemanii bishaan baafatan. Ani umrii tiyyatti eegaan dhaladhe takkaa biyya tana dhufeetis hin beeku. Harree hoggaan kana arku silaa galuu baannee asitti hafne, silaa galuu baannee asitti hafne. Hawaasa keenya keessa osoo hawaasni keenya kana rakkoo tana keessa jiru, nuti magaalaa keessa jiraanne makiinaa babbareedduu yaade. Yaa hawaasa keenya, akkamitti nuti eela tokko asitti uummata kanaaf qonnee baasuu dadhabne? Osoo lubbuun jirru, osoo maallaqa qabnu, osoo magaalaa jirru, daa'imni tun akkanatti hallayyaa tana keessa sa'a meeqa deemtee, sa'aatii meeqa deemtee, akkana jiitee, akkana kana baadhattee, sa'aa takkachi keessaa deemtee, jilbaan deemaa as keessaa bishaan baaftee. Wallaahi bakkatti deemuu deemnurraa if wallaallee jechaani waan takka wanni godhuu dandeenyu hin jirru. Yoo rakkoo uummata keessanii kana hiikuu dadhabdan, yoo rakkoo uummata keessanii kana furuu dadhabdan, firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Firraa yoo dhumtanii dhabamtan irra wayyaadha. Bishaan kadhatee namni namaa baasu addunyaa kanarratti, Afrikaa guutuu keessatti, Awurooppaarraa, Eeshiyaarraa, Ameerikaarraa, biyya adda addaati dirjitiin dhaabbanni adda addaa bishaan qotee makiinaa meeqa fidee namaa baasu. Uummanni keenya, dhiigni keenya, lammiin keenya akkanatti akka waraabeessaatti, akka jaldeessaatti goda kana keessa deemte akkanatti huccuun irra jiite, akkanatti huccuun isaanii bishaan taate, huccuun isaanii akkana bishaan taate as keessa deemanii akkana jiraatan. Osoo nuti magaalaa keessa mana babbareedaa keessa hajannata fakkaatu makiinaa babbareedduu yaalu, hawaasni keenya akkanatti rakkatanii akka jaldeessaatti allayyaa tana keessa deemanii bishaan baafatan. Waan kana, waan akkanaa jiraata akkaan dhageenye. Ummata beelawe gammoojjii tana keessatti, ummata beelawe midhaan nyaachifna jennee osoo yaanu, waan kana nama akka bineensaatti biidoo duudarra baafatee, daa'imni qaqqabachaa akka jaldeessaatti kotteedhaan eela kana keessaa za'aa meeqa deemtee tirika matatti hidhattee baaftu ija teenyaan agarree garaan keenya nu dadhabee biraa deemuu wallaalle. Mee namni hundi warri wajjin dhufneen, Ustaaz Raayyaa Faajii, Ustaaz Sufiyaan Faajii, nama hedduu makiinaan wal bira dabarre malee, mee namuutu waan agartan. Eela kana asiin gallaala hanga gubbaa kana malee nifu namni as keessa galu bineensa jettan moo nama jettan? Akkamin namni kana harkaa jiru bareedduu namni jiraata? Ummata kanaaf yoo bishaan hin baafne, wanni nuti addunyaa kanarra jiraannuuf maali? Wallaahi waan hin dubbadhullee hin beeku. Mee warri na wajjin argitanis waan kana dubbadhaa. Daa'ima kana akkatti mee as harkaa akkanatti bishaan isiin mee argaa akkanatti laa argaa mee. Argame akka kana baadhattee as keessa akka jaldeessaatti daa'imni silaa arra barattu tahe garee biyya tanaa boru taatu namni as keessa miciyyoon tun amma sa'aa 9 seeneetiin viidiyoo tokkichaa kana sa'aa 11tti waraabee as keessaa bahee jedhe. Dhugaa bineensilleen jiraachuu hin jiru jedhan hoggaa gaafannu asuma keessa namni akka bineensaatti rakkoo tana keessa deemee akkana jiraachuun jiruun kana achii maaltu jira? Nuti ani waan hin jedhu hin beeku. Mee obboleeyyan kiyya waan kana argan isin wajjin haa dubbatanii. Namni kun oolaan ammallee ka biraa ifaa ibsatee achi keessa akka bineensaa akka ol deemu jiru haa todan qabu. Baga Rabbiin bakka tana isin garsiise. Mataa kiyyarraa eegalee waan feete kijiba osoo hin taane akkuma abbummaan fedhe na harkutti, akkuma bulchaan keenya na harkutti nan murteessaadhaati. Waan hin qabu itti narraa fuudha, wallaahi billaahi Rabbiin haa dhabamsiisu. Waan hin qabu itti narraa fuudha, wallaahi billaahi Rabbiin haa dhabamsiisu. Na wajjin bakka tana bishaan haa baafnuu fi uummata kanaa yaa obboleeyyan kiyya. Wallaahi wallaahi summii natti haa godhu, waan feetan nan murteessa. Niin qaba. 100,000 laman dhabu, waan feetan irraa fuudhii yaa jamaas rabbiiji wal dhabuu keenyaa fi wal arguu dadhabuu keenyaa uummata kanarraa nu tursiise. An dhalata asiitii abbaa kiyyaatu jinna dhalee malee mee rabbumaa ajiiti rabbumaa ee rabbuma magaala nu galchee kana laallee asii gadda caadee uummata kanaa waan qabnu ni dandeenya hanga kana waan dadhabnu. Mee arrumaan tanarraa eegalee silkii xiyyaa fudhadhu, ani ittiin fudhadha waan hin danda'u, anis dargaggeessaas niin jaara. Bulchaa keenya kana wajjinis waa hunda ni goonaati. Ammuurraa eegallee waan kana uummata kanaaf itti yaadamnu. Mucayyoon tun sa'aa torbatti maraamee jettee nuuf ammaa tun dhiite, nuti madalaganne daleeyne taphachaa daleeyneeti rabbumaa jennee waan kana. Namni bal'oo keessa jiru isa rakkateef waan rakkataan jiru se'ee hin nahu. Haalli uummanni keenya keessa jiru hedduu nama gaddisiisee hedduu nama naayisa. Laalamma hallayyaa tana keessa namni qaqqabachaadha as jala lafa jala ka qilleensa hin qabne ka oksijiinii hin jirre zaa meeqa deemee bishaan kana waraabbatee as keessaa baafachuuf zaa lama tura. Gubbaa tana deemee bakka tana dhufuudhaaf zaa lama tura. Rakkoon hawaasa keenyaa rakkoo hirriiba nama dhorkitee nama baareessitu. Rabbummaan rahmata haa godhuu fi namni dandeettii Rabbi kenneef ka bishaan dhugu qabu, ka bishaan ittiin dhiqatu qabu, ka hanga Rabbi isaa laaffise irraa keessa jiru uummata kanaaf birmatee Rabbii bakka akkanaa carraa akkanaa isa mudin laalee uummata kana bira akka dhaabbatu dhaammanna. Dubbachuu hin dandeenyu, waan uummata kanaa Rabbummaan haa dubbatu. Nuti yoo dhiifne irra caala Rabbiin waan isaanii haa dubbatu inshaallah. Urkaadha amma kun. Urkaalee. Urkaa kan irraa bu'a. Mee maal mee maaltu jira? Bishaan bishaan sa'a 2 bishaan fide. Akka Eh? Akka isa. Bakki irraa dhufte hoo? Gabasin. Maal jedhanii aradda? Araddoonta. Oole. Rakkoo teenya aduudha amata nurra ga'ee amata lamaaniiti deema. Bishaan barzaalaa keessaa baadhaan ol guurra. Qoonqoodhaan jirti, rakkoon teenya tanuma ga'a. Rakkinni keenya guddaan isa kan jiru kana miskiinummaa waa dhabaa miti gammoojjii ta'uudhaan bira rakkannee hedduu cinqabnee isa kana mootummaa kana bira rakkoo guddoon nu qabdee gargaarsaa dhabnee tabaroo fi guyyaa maddiidhaa isaanii akkan rakkoon nu qabdee rakkoonni keenya kanaan biyyi keenya gammoojjiidhaa aanaan keenya guraawaa rakkoon takkallee karaa beelaatiin waan nurraa hiikamaan jirtu akkasi dhumatti jirraa nu xarafa jirra aanaarraa himatti. Yaa ummata muslimaa, laalaa bakka tana goda kana keessa amna sa'aa tokkoo deemanii bishaan waraabamaa, ijoolleen daa'imni tun huccuun irra jiitee ifaadhaan ifaa ibsachaa hallayyaa tana keessa gadoo qaqqabachaa yoo namaa mucucaattee hufan ka caccaban kana keessa akkana deemanii bishaan waraabbatanii. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Eh? Maal jette? Deem deem. Eessaa dhuftan? Eh? Hangam takka deemtan? Eh? Tiriqa kana maaliin deemtan? Mee tiriqa? Tiriqa kana. Rakkoo tana dabarsaa nu abeeti karaa mootummaa. Eh? Mootummaan nu dabarsaa kun biyya kanaa jira. Holqa Bahara Saalaa jiin. Maqaan isaa? Bahara Saalaati. Bahara Saalaa. Bahara Saalaa. Bahara Saalaa mul'ise jechuudha. Ayyee, namni akkamitti seenee as keessaa waraabbachuu dandeenya jaldeessa? Inni irraa egaa amma hallayyaa amma intalti garaa qabdu faan keessa deemutti shakaruma mashaqqaa ni ukkaamamti. Cinqumarraa akka keessa jirra nuti, akkumarraa taanu dhabaaf asirra jirra. Hoggaa keessa deeman dukkana moo ifa? Dukkana ifan qabu. Maaliin deeman? Tiriika. Tiriika ibsachaa deemani? Maashoo sooraala. Kanaan keessa yaada. Bishaan isaa akkami? Bishaan bareedaadha? Bishaan isaa wallahi tokkoffaa. Bishaan isaa tokkoffaa. Bishaan addunyaa irratti bishaan akkasaa mi'aawa. Hin jiran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biyyan Islaamaa gabbuune burkaan amma agartan kun narraa goggogee qilleensi na dha'ee malee hallayyaan gadoo isii fi fageenya isii caalaa namni jireenyaaf oksijiina feesisa. Silkii kutaa kan jedhan jira. Oksijiina feesisa, qilleensa wanni ja'an ardii tana jiran jiru. Sa'aa 8 yan dhumni isaa sheekha dhumti. Asii kaasii. Bakki bishaan qulqulluu irraa argattu sa'a takka deema. Asiin ifaa achi ibsanii ifaan nuu dhaqu. Akkatti gisee asiichi ibsan ifaan bakka silaa itti maqan. Maqa kana jaan achi deemtee bishaan hara dhufte, achi deemtee bishaan hara dhufte. Osoo deemtu za'aa takka bishaan kana keessa bishaan waraabbachuudhaaf seenuu qabda jechuudha guututti hanga asitti. Bakka dhuubaa wanna tima nama liqimsitu jira. Bakka ni beekan isaan irraa maqisiin jaan gisee bakka tima kana irraa maqisiin jaan. Viidiyoo waraabnee viidiyoon waa takka dukkana hin mul'attu, baatirii ibsinee baatirii naman ibsu, halkanummaan akka as jala jiruu takka halkan akkanaa Rabbiin duniyaa gubbatti nu hin garsiifne jechuudha. Nuti hoggatti rikni dhaame gurra qabannee uu jenna. Rabbiin tokkichi isaanii haa dirmatu, ummanni keenyallee waan qabdaniin jechuudha. Rabbii bishaan boombarraa mana si obaasu, Rabbii haayilaandiidhaan si obaasu, Rabbii gartee dhiqata shaawaraan mana bakka firaasharraa kaateetuma ogulama tarkaanfattee akka dhiqattu haala sii mijjeesse sallaaliiti. Ummata kanatti garaan jabaatinaadha. Rabbii isin haa laaffisu, laafaa fi isiniin jenna obboleeyyan. Ganaa biyya tanatti hin deebinu yoo nuti eela asitti uummata keenya kanaaf finnee asi baasuu baanne, wannummaan nuti addunyaa tanarra jiraannuuf hin jiru. Waan manaamatti illee arguun nama sodaachisu. Namni amma kana arke galgala ni rafaame mee isin gallaa ilaallayyaa tan akkatti isin nama sodaachisu. Kana arkee namni nagaan ol deebi'ee mana galee ni rafa. Namni jiruun duniyaadhaa duuba walii ol walii gad qabdi. Rabbiin hoggaanii fi tokko kennee tokko dhiisu, hogga tokko mijjeessee kaan dhiisu, hoggaa ati bishaan boo bishaan bombaa akkamitti dhuyda saahiba keetiin jettu, bishaan ayyaanii fi maarreedhaa kamtu irra bareedaadha jettee gizee ati filtu, si jaalateetii miti, mokkora Rabbiin si fatanuudhaa fi si kennee hoggaanii fi kaan dhoorkatu, atis Rabbiin as si fidee kaan achi geessu, namni tokkolleen jaalatee haala keessa jiru san yoo haalli bal'aa ta'e illee ishee kamii jeeffatu hin jiru, Rabbiin nama mijjeessa malee. Haala akkanaa kanaas Rabbumaatu nama mudaa. Rabbii gartee bakka hallayyaa tana naqee bishaan si waraabsisiin saniitii. Rabbii bakka tanatti akka dhalattee asii muka kaayyattee ilmoo ta'e akka isiin bishaan asii si waraabdu hin godhin. Haga nama baajaaj kontiraata fuutee fi oo makiinaa teetiin geessitu. Waa'u shaariyaa irraa kafaltee ilmoon tee ganama fuuluma duraa fuula dhiqattee bishaan ayilaan dhugaadhaa bobbaatu. Akkas Rabbi sirraan godhin, yaa Rabbi alhamdulillaahi ji'iitii waan kanatti waan qabdu dirmadhuun siin jaa obboleessa kiyya, obboleettii Islaamaa, namni Rabbiin harka kaaye hundi jechuudha. Akka naannoo tanatti ta lafa jala deemuu haasofne maluti. Lafa jala deemuudha beeki fakkeessinee jechuutti hin jirru, viidiyoo isin agarsiiseetiin jira hanga takka jechuudha. Ani amma bakkeen an bu'e gaaraan fixeera. Gaara erga fixee booda akkanatti deemta jechuudha. Bishaan dhufte. Bishaan dhufte. Bishaan sana irraa maqi jedhaniitiin sodaadhee ifti as deebi'e. Ka ijoolleen tun keessa ooltu jechuudha. Liqee. Erga gabbuute booda lafa tana jala ka qilleensi hin jirre, hafuurri si qabamee akka waan makaddaa fuularra si kaanii oksijiinni kun jiraachuu dhabuun, namni bar hallayyuma sagaraa qotanuu bar dirqitti keessa tura bar. Dadhabbii qotaa odoo hin taane hoggaaniif boolla qotan dadhabbii qilleensa dhabuudhaatu hafuura si Kun nama la. Qilleensuma waan jedhu Itti ol deemu kun tira kan nama la. Sa'aa takka deemtee as jalaa bishaan fidda. Ta as jalaatiin haasa'e. Gubbaayis warri ollaa kanaaf as hin bu'a malee ka sa'aa takka deemu. Ka sa'aa 2 deemu. Gaara kana duuba waraabbatallaa. Ati ma ganda kami? Sa'a 4 deemee deema. Kottu. Asirraa achi mee kottu gama. As jala fuutee dhuftee moo? Jala bu'ee dhiiga bakka lama haala. Mee kottu. Akka galatti gaddee ilaamu duuba. Eemu garaa jala. Hangam takka deeman asirraa hangam takka deeman? Bakka jedhee inni. Laal. Dhaabbatu. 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 Urkaadha amma kun. Urkaalee. Urkaa kan irraa bu'a. Mee maaltu Akka jira? bishaan dhugan sa'a 2 guutuudha deemanii bishaan fidan. Eh? Akka isa. Bakki irraa dhufte hoo? Gamasiin Maal jedhanii araddaa? Araddumaan ta'u. Oole.